kana lola kana eewuxee galee kan jedhu laaluun barbaachisaadha. Gama hundaan ragaan agarsiisu ragaa warri biltsiginnaa haasaa jiranis ragaa warri Tigraay ibsa inni baaserraa yoo laaltanis ragaa keessoodhaanis waan garagaraa adda baafnee ilaalleenis lola kana ga'ee galee Abiyyi kun ifa ta'eera. Gama mootummaatiin gama mootummaa Abiyyiin ifatti formalii ibsan baafne garuu gara ijoollee biltsiginnaatiin faarsee bulaan haasa'u jira. Waraana kana ka barbaade baazooyi lixa Tigraay qofatuun ta'in karaa raayyaatiin illee xiqqoo yaalamee ture. Kan jedhu ragaan jira. Abiyyitu yaalaa jira jechuudha waan kana. Abiyyi immoo fedhii isaatiin yaalaa jiraayyuu maal ta'e namichi kun hin maraateeyyuu marii biyyaalessaa Finfinneetti tu gaggeeffataa jiru akkamitti lola kana seenaa jettanii gaafatu. Dhugaa qabdu. Abiyyi cinqii kanatti seensaa jira. UAE tu saggoo isaa qabee gara waraanaatti oofaa jira. Kana ragaa adda addaarraa ilaaluun danda'amee jira. Wanni ta'aa jiru lola kana lolli amma Abiyyi lixa Tigraayin eegan yookaan gara Tigraayitti lolli haa banamu jedhamee oofamaa jiru kana kan duubaa sirriitti oofaa jiru UAE. Maaliifi an jedhu boodanitti dhufu waan Sudaanii wal qabata wanni kun. Ammatti fedhii TPLF lola naannoo Tigraayitti kaasuu miti la sini yaagalu. Warri TPLF lola yoo barbaadan sa'aatii barbaadanitti Tigraayiif daangaa Tigraay irratti miti kan isaan barbaadan. Amma sirriitti jala buutanii ilaaltaniitti yoo ta'e warri TPLF isaa ta'u warri Shaabiyaa isaa ta'u lolli gara kaaba Itoophiyaatti akka ka'u barbaadan. Utuu du'anii Abiyyitu yoo lolli ka'e Maqaleen uummattan kaasaa hin jedhu qaba Abiyyi. Tigraay ma keessatti kaafnaa hin jedhu qaba. Warri Tigraay garuu lolli yoo ka'e irra caalaa daangaa Tigraay alatti Eertiraarraa fagoo bakka ta'ettidha kan barbaadan. Sini agal. Warri Tigraay utuu du'anii daangaa isaanii irratti lola tokko hin kaasan. Kuni tarsimoo waraanaa isaan amma akka haaraatti hordofataa jiranidha. Yeroo hedduu amma lixa Itoophiyaa irraan keessaa'u karaa Beenshaangul Gumuziin Sudaaniin karaa wal daangessu waraanni gurguddaan gaggeeffamaa tureera gidduu darbe keessa. Waraana gurguddaa gaggeeffamaa tureen waraana sana lolli kan ture RSF fi loltoota warra Sudaan gidduutti ture. Warri RSF deeggarsa Abiyyi qabu, waraana Itoophiyaa qabu. Riib raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatu RSF yookaan warra Jaanjaawid milishaa hammetti kan UAE'n gargaartu san. Ka deeggaru Abiyyi jara kana deeggara. RSF'n deeggara. Loltoonni warri Sudaan garuu humna ida'atanii warra RSF kana rukutanii kurmuk Sudaan keessaa baasanii umarra immoo kurmuk Itoophiyaa keessaas baasan yeroo darbe. Sababa kanaanii dildilli guddaan Sudaanii fi Beenshaangul Gumuziin wal qunnamsiisu cabee jira. Kana kan godhe immoo Abiyyi cabse. Getaachoo Guddinaafaatu cabse kan. Dildila guddaan addaan citeera. Sudaanii fi Itoophiyaa karaa sanaan kan wal qunnamsiisu kutaniiru. Warra RSF kun baqatanii asoosaa keessaallee baqatanii har'a leenjii giddugala leenjii eessatti banameef beektu yaa Oromoo Mandiitti banameef. Aanaa mana Sibuu Mandii bakka safara Abbaa Caanoo jedhamu Mandii keessatti banameef leenjii giddugala leenjii RSF bane Abiyyi. RSF asoosaa Beenshaangul Gumuz keessaallee darsa isaa xaxatee gara Oromiyaatti achi dhufe. Waraana Sudaan kana oofee eessatti fidaa jira Abiyyi. Oromiyaa seenisee jira. Amma gaa loltoonni Sudaan Abiyyiin ari'anii utuma jedhanii amma RSFtu ari'amaa jira. Abiyyis faanuma ari'amaa sirratti ilaalladha.
Amma biyyini kan dirqisiisaa jiru waan kanatti UAE dha isiniin jedheera. UAE dirqamaan meeshaa waraanaa waan hunda tasaabii gurguddaadhaan Barbaraarraa gara mandiitti gadi fe'aa jiru gidduu kana keessa. Barbaraarraa haga mandiitti biiziidha. Waraanatu gaggeeffamaa si gadee oofamaaf meeshaa si gaffe'aa jiru san. Kanammoo kan inni godhaa jiru Abiyyi karaa Alburaaniin karaa Sudaanirraan loltoonni warra TDF armii 70 jedhamu illee jiru. Ka warra Shaabiyaa illee kan naannoo sana sirriitti beekan illee jiru. Kanaafi Alburaan waliin wal ta'anii Abiyyiin gara lixa Itoophiyaatiin kan waraanuuf jiru warruma TPLF han jedhu odeessi garagaraa jira. Baay'een isaa immoo qabatamaadhuma baay'ee. Abiyyi olitti lixa Itoophiyaa warri Shaabiyaa sirriitti beeku. Abiyyi ergamaa TPLF ture beekamaadha. Waraana TPLF keessatti guddatee waraana TPLF ergamaa ture. Warri Shaabiyaa immoo hunda isaanii caala beeku naannoo sana. Kanaaf amma lolli gara sanatti naanneetu ture. Addi waraanaa kaabatti eegamaa ture gara lixaatti deemee ture. Kanarraa wanni isin hubattanii istirateejiin waraanaa mana kee keessatti lola hin labsitu. Bakka biraatti geessu jechuudha warri Eertiraas haa ta'u warri Tigraayis amma sa'aatii kanatti waraana Tigraay keessatti hin barbaadan jarri. Waraana Tigraay keessatti akka ka'u kan barbaadu Abiyyi qofa. Abiyyi fi UAE tu barbaada jechuudha waan kana. Isin agarra. Kanaafi lola amma lixa Tigraayitti eegale kana ka eegale lixa Tigraay irratti warra TPLF TDFs miti. Lolichi baay'ee waan deemu miti. Lolicha eegalu malee Abiyyi dantaa qaba amma fedhii qaba. Fedhii dhiibbaan alaarra jira, dhiibbaan biyya keessaas irra jira. Lola kana akka inni eegaluuf Abiyyi. Amma loltoonni Abiyyi gara sanatti bobbaasee turaniiru loltoota hedduu gara kaabaatti bobbaaseera Abiyyi. Loltoonni gara kaabaatti bobba'anii lolan dhaqnee akkasumatti taa'an adeemsa keessaa hin fincilu bar hin badu baay'een isaanii badaadhuma turan. Gara Sudaanitti kan badan jiru, gara Liibiyaatti kan bade jira, gara Tigraayitti kan bade jira. Loltuun ingeejii godhuu qaba yoo ergite. Gara sanatti dhachiiftee baaftee callisee hin taa'u waraana. Waraana yoo keessee rakkoo godhata. Kanaaf Abiyyi provoke gochuu barbaada. Dubbii barbaadaa jira jechuudha. Amma lola kana kan eegalee Tigraayin gara waraanaatti harkisuu ka barbaade eenyu? Abiyyi. Armaan durallee dirooniidhaan rukutee warri Tigraay hin barbaannuudhaan lola sana. Ammas Abiyyi xaxxaq godheetu warri Tigraay barbaadaan jirani. Maaliif barbaaduu didanii jettanii gaafattan? Ilaa jara keenya waraana tokko yoo ofii pilaanii gootee karoorsitee deemte malee waraana abbaan ta'e itti si harkisetti yoo galte irraan fayyadamtu. Warri karoorseetti si harkise sanatu si mo'ata. Amma Abiyyi Ahmad karoora qaba, UAE'n karoora qabdi. Waraana sanatti Abiyyi kan amma provoke gochaa jiru, kan dubbii barbaadaa jiru. Warri Tigraay waan kanatti utaalanii dhumatti seenuu fi jettaniitu yaaddu natti hin fakkaatu. Humna qabu warri Tigraay, diroonii hunda qabu, deeggarsa hunda qabu warra Shaabiyaarra. Akka duraa sana Abiyyi akka barbaade utaalee Maqalee seeneen achirratti caffara jechuun itti ulfaata Abiyyi. Humna hin qabu Abiyyi sa'a kanarratti. Humni isaa Oromiyaa fi Amaara irratti faca'ee dadhabee jira humni Abiyyi. Milishaa fa'aa fuudhanii tammoo makalaakiyaa dhadhaniitu oofanii deemaa jiru. Waan nama milishaa jaarolii biyya Oromiyaa keessa akka qoraanii goggobuudhaaf. Jara keenya milishaan waraanuu hin danda'u. Rasaasa ofuma akka warri sun rasaasaa fixatan jettee yoo yaadde ergite malee waraana keessatti muuxannoon waraanaa, leenjii waraanaa, ciminni waraanaa barbaachisaadha. Milishaan warra siilolee lolchiisu miti. Warra mo'atee si agarsiisu miti. Abiyyi waan kana gochaa jira. Amma fedhii amma waan kana test ka godhaa jiru bilchiginnaatu gara sanaan testii godha malee
Kanayyuu kan inni godhaa jiru dhiibbaa UAEtiin kana godhe Abiy malee sa'aatii kanatti Abiy marii biyyaalessaatiin saffisa guddaan Oromiyaa diigee ofii pirezidaantii jedhamee waan barbaadu sana ilaalcha ofii qabu sana akka sanaan biyya Itoophiyaa kanarra deebi'ee ijaaree Oromoo kana bittimsee irra deebi'ee akka isaa tolutti Oromoo goobanaa taate ijaaruudhaaf kan inni barbaadu. Isa irratti xiyyeeffatee jira Abiy. Sa'aatii kana irratti Abiy utuu koshi waan jettu barbaadu. Dhiibbaa durra jiran isiniin jechaa jira. UAE beenuu dhaqii. Jalqabii kan jechaa jiru UAE sababa immoo isiniin kaasa ganaadha. Ittiin dhufne. Kanaaf amma TPLF ni utaaleetuma waraana kanatti seenaa fi jettanii yoo eegdan hin dogoggortan. TPLF pilaanii ofii qabaachuu mala. Akka karoora waraana tokko namni xiinxaluu danda'u tokko laalutti waraana gaafa karoorfattu plan yoo gootu akkuma abbaan ta'e dhufee si dha'e miti. Yoo completely Abiy waraana fuudhee gara Tigraayitti gashee of course dirqamaniitu ofirraa rukutuu eegalu jechuudha. Carraa biraan qaban. Garuu ishee daangaa irratti akkasuma waan ta'e wayii darbatanii ibiddi wayii qabattee dhaabbatanii karaa kanaan Abiy karaa sanaan immoo Dabretsiyoon qaqqaammatu inni natti hin fakkaatu. Natti hin fakkaatu. Akkasumatti namni tokko waanuma waraanni eegalee fiigee dhaqeetti waan qabu qabateetti fiiga miti waraanni pilaaniidhaan ta'a. Keessoo kee laallattee dandeettii kee laaltee eessa akka gahuu qabdu eessatti akka eegaluu qabdu adda baaftee humna hammamiitiin immoo akka dha'uu qabdu adda baaftee sana hunda kaalkuleeshiniidhaan waraanni gaggeeffamu malee callisamiituma wanni wayii waan taateef barii barraaqaa konkolaataa wayii gubatee dhameetuma rasaasa xash jettu waan dhaga'ameef namni hunduu waan qabdan fuudhaa ba'aa hin jedhamu. Amma warri Tigraay ibsa isaanirraa baasaniini Abiy nu dha'eera. Ofirraa dha'uun dirqamadha. Haa ta'u malee namni hunduu bakka jirtanitti ajajni haga dhufutti eeggadhaan jedhu ibsa baasan. Gidduu darbe keessa warri Tigraay qophiirra jiru obviously. Isa kanaaf dabara Abiy faa maal jedhu Tigraay keessatti afasaadhaan dargaggoonni miidhamanii lammiileen maarloo ta'anii maarreedhanii kan isaan miidiyaa EBC faana maarreen qibaaran Abiy faa kana. Oromiyaa keessatti waggaa 7 guutuu afasaan gaggeeffame miidiyaa irratti hin dubbatamu. Ilmaan Oromoo Harargeedhaa waggaa 2 dura iyyaa turre Arsii keessaa waggaa 2 kaasee waggaa 3 dura waggaa 7 guutuu akroos Oromiyaa Jimma Shawaa kana Wallagga dabalatee lafti hundi Oromiyaa keessa dirqiidhaan dargaggeessa qabanii gara waraanaatti fe'aa turan. Kan hunda miidiyaa irra duubatti deebi'aa ilaala. Dargaggoon sun eessa dhaqan beektu hin dhumani. Nutti himameeraa deebi'ame namnuu nutti hin himne. Maatiin dhagayeera itti himamne. Haati ilmi koo jirattee yaadde amma yoona. Ilmi garuu erga wareegame waggaa 4-5 ta'eera. Maal jechuufi wanni amma ta'ee warri Tigraay qophii kan mataa isaanii qabaachuu malu. Inni amma ta'e wanni taateen amma taate kun lixa Tigraay irratti wanni taate kun kan Abiy Ahmad. Abiyyitu eegale. Teestis ta'uu danda'a, provocationis ta'uu danda'a. Ammatu warri Tigraay achumatti humna qaban dhaqanii Abiyyi loluu eegalanii. Kun amma taaktikii waraanaa keessatti bakka warri lola sitti kaase sanatti yoo dhaqxeef situ nyaatama. Tarsimoo waraanaa keessatti bakka abbaan si waametu hin ta'in bakka ofii jette sanatti dhaqxee rukuttaa jechuudha. Warri Tigraay kaalkuleeshinii mataa ofii qabu jechuudha. Kanaaf amma namni baay'een waraanni kun bakka saffisaan deema. Yoo jetta kan inni saffisaan deemu yoo akkuma eegale kanaan Abiyyi loltoota isaa gara Tigraayitti akka seenan godhe.
saffisaan akka Tigraayitti seenan yoo godhe waraanichi hin dabalaa deema jechuudha. Akka malee dabalaa deema warri Tigraayis kitati kana labsuu jechuudha. Hunduu ka'aa waraanaan jedhu labsuu jechuudha. Leenjiirra turan isaan gidduu kana. Isa kanaafidha warri Abiy fa'aa baay'ee lolaa turan. Takka Geetaachoo Raddaadhaan asitti hiriira waami Finfinnee irratti hiriira waami jedhanii namni dhalattoota Tigraayin gadi bahaati wanni ta'a lolli nu barbaachisa wayyaaniin haa baddu jedhaa hiriira bahaadhanii Geetaachoo Raddaan gadi bahee sabaaf sablammii walitti qabee fi bilisiginnaan achi gaafanni Tigriffaan itti haasa'u namni baay'ee walitti qabame Tigriffaan dhagahu. Hin nagaamu duubatti dhagaa laala. Hin nagaamu ayisamaam jedhuuni. Warri walitti inni qabe Geetaachoo Raddaa. Sabaaf sablammii walitti qabanii kana hunda godhanii TPLF nurratti qophaa'aa jira maarree jedhanii wanneen ofii isaanii haga har'aatti Oromiyaa guutuu keessa lixa Oromiyaa haga bahaatti kibba Oromiyaa makaaba Oromiyaatti dirqiidhaan dargaggeessa guyyaa guyyaan waraanatti guuranii akka qoraaniitti bobeessanii deebi'anii illee namatti ni mani bara achi dhaqxe nama amma kana du'e illee jedhan. Isa kanaan hin balaaleffatamu kun. Ka warra Tigraay qofatu humnaawanii akkas godhaa jiruudhanii akka nama Tigraayiif yaadeetti gaa jechuudha. So wanni amma ta'e kuni ka bilchiginnaati jechuudha waraan ittiin lixa Tigraayitti taate. Malee kan natti fakkaatu warra TPLF natti fakkaatu. Warra TPLF qeesaanii keessatti mallattoon ture akka agarsiisutti taaktikii waraanaa warri qoratan immoo akka beektanitti istirateejii waraanaa warri qoratan akka laaltanitti warri TPLF daangaa isaanii irraa fagoo irratti Abiyyi mo'achuu barbaadu. Amma waan sin ajaa'ibu warri TPLF akka duratti sanaa natti fakkaatu hoo Abiyyi gara Maqalee illee deemee Maqalee waan difeendi godhan natti fakkaatu. Akka duraa sana Maqalee waan difeendi godhan natti fakkaatu. Abiyyi woonni Maqaleetti qajeele isaan immoo gara Finfinneetti waan qajeelan natti fakkaata. Jechuun taaktikii waraanaa akka duraa sana eegina. Gaafa Abiyyi faa Maqaleetti dhaqnee abaluun rukunnaa jedhanii deeman namni achitti jala dhaabbatu waan jiraatu natti fakkaata. Taaktikii waraanaa haaraa dhufuu danda'u jechuudha. So utoo achitti eegdu bakka biraatti lolli ka'uu danda'a jechuudha. Utoo iddoo biraa eegdu baharratti eegdu lixarratti waraanni gurguddaan advance gochuu danda'a jechuudha. Utoo kaabatti eegamu bakka biraatti onni jechuu danda'a. Kana keessa Abiyyi rakkoo keessa galee bakka adda addaatti waraanni akka dafee wanni ta'u ka'u barbaaduu danda'a. Garuu dhiibbaa isa alaatu caala siniin jechuudha. Dhiibbaan alaa kun maa inni sa'aatii kanatti akkuma siniin jedhee Abiyyi marii biyyaalessaa sana qofa kan inni barbaadu. Garuu moorri UAE lakkii hojii hojjetaan jirtu jedhaniiru halaqoonni isaa. Amma Sudaanii wal qabata wanni kun. Sudaan keessatti waraana guddaan gaggeeffamee Alburaan warra RSF kana mo'ataa tureera. Amma gidduu kana keessaa warra RSF baay'ee mo'amanii Alburaan loltoonni Alburaan baay'ee naannolee hedduu fudhataniiru. Amma oduu kana yoo laaltanii maal jedhaa lolli har'a bahe oduun kun loltoonni Itoophiyaa Sudaaniin seenaniiru jedha lolli kun. Loltoonni kun karaa Alfaashagaa naannoo Alfaashagaa kana karaa Amaaraan naannoo Amaaraatiin loltoonni Itoophiyaa Sudaaniin seenuu isaanii warri miidiyaa warra Sudaan baasaniiru kana har'a. Oduun immoo mirkaneeffanneeni lolli gara lixa Tigraayin eegalee jedhan wal qabsiisaa. Torbee tokko duraa
Blue Nile State karaa lixa Itoophiyaatiin karaa Beenishaangul Gumuziin loltoonni Sudaan RSF irraa fudhataniiru. Blue Nile State kurmuuk Itoophiyaa dabalate. Kanaaf amma daangaa Itoophiyaa kana wal irratti RSF rukutamee bahaa jira jechuudha Sudaan keessa. Eessatti baqatu ture tokko gara Chaaditti baqata gaditti RSF yookaan immoo gara Itoophiyaatti achas baqataa jechuudha. Amma daangaa kanarraan yoo loltoonni Sudaan RSF haxaanii baasanii RSF lafatti baqatu qabu guutummaa guutuutti mo'amaa jechuudha. Amma mootummaan Sudaan Alburaaniin kan hoogganamu lola doondatti labsee irraa fudhataa jira RSF kanarra. Amma Kordofaan irraa fudhate. Bakka baay'eetti RSF kanarraa fudhate. RSF kun immoo meeshaa Mohammed Ben Zayed kan warra UAE loltoota UAE jarri kun. Lammii warra Arabaatiif lolu baay'ee. Gurraacha kana baay'ee fitu. RSF nama genocideidhaan kasasamee jira. Durattis taanaan RSF kun Janjaweed milishaa jedhama. Janjaweed milishaan kuni yakka waraanaa waan sukkanneessaa godhu. Jara kana dhagaa hiriyoonni Abiy Ahmed. Jarri kun mo'amaa jiru Sudaan keessatti. Amma rakkoo kan ta'e warri mootummaan Sudaan jara kana mo'achaa waan jiruufi jarri kun lafatti baqatu dhabaa jira. UAE maaluma godhaa jirta Abiy Ahmed ittiin yeroo akka ta'een gargaari. Karaa Beenishaangul Gumuziin karaa Blue Nileetiin Abiy bulchaa Blue Nile duratti tokko Jibuutiitti waamsisee nu gargaari jedhee gaafate ture. Hindidi bulchaan sun. Amma carraanii Abiy qabu loltootuma ofii fuudhee Sudaan seensisuudha jechuudha. Gaafa Sudaan seensisu maal ta'a? Loltoonni Sudaan harki ta'e loltoota Itoophiyaa gara Sudaan seenan kana rukutuudhaaf achas deemu gara bahaatti deebi'u jechuudha. Amma sila loltoonni Alburaan gara lixaatti gara Sudaan keessaa gara lixaatti gara kibba lixaatti bakka RSF jiru kana keessaa qulqulleessuudhaaf deemaa jiru. Isaanirraa humna gara kanatti akka hiramuuf RSF deebi'ee akka bayyanatuuf jechuudha. Abiy gara loltoota Itoophiyaa gara Sudaan seensisee jira. Amma har'a akka breaking newsitti Sudaan keessatti dubbifamaa jira. Loltoonni Itoophiyaa Sudaan seenaniiru har'a. Karaa Gondarirraan seenan immoo karaa Ummaa Barakat jedhamu tokkoon seenan. Google godhaa ilaala. Bifuma wal fakkaatuun karaa lixa Tigraayinis immoo waa xash godheetu waa akkas agarsiise Abiy. Maaliif wanni jirtu armii sabaan jedhamtu kuni armii 70 wanni jedhamtu kuni Sudaan keessa Alburaaniin deeggarti. Amma alaansiin jiru maanni mootummaan Sudaanii fi humnoonni Tigraay wal deeggaru. Abiy fi RSFnis wal deeggaru. Wanni kun lola regional war ta'ee jira jechuudha. Lola regional wal dhabdeen kun waraanni kun waraana Itoophiyaa keessatti hafu qofatu hin ta'in hirmaattonni isaanii kan gaanfa Afrikaa ta'ee jira jechuudha. Amma wanni Abiy har'a eegale dubbiinsaa gara Sudaanitti dharra caala siniin jechuudha. Kana duuba immoo kan jiru Abiy cinqameetu dirqiidhaan gara sanatti oofamaa jira malee Abiy sa'aatii kanatti Sudaan faana wal loluun barbaadu. Guyyaa 2-3 dura koo Warqinee Gabayyoodhaan dhaqiiti Sudaan Alburaaniin akka taate ta'i jaarsummaan narraa qabi waanuma ta'e haa fudhatanii an rakkadhe jedhee ergata. Gama tokkoon immoo UAE'n morma isaa qabdeetu beenuu dhaqi humnarraa hiriifi. Warri Tigraay Alburaaniin deeggaru ati immoo hammettii deeggarii RSF jechuudha. Janjaweed milishaa deeggaree dhameetu Abiy Ahmed waraana Itoophiyaa akka isaan Janjaweed milishaa akka isaan RSF faana wal ta'anii waraana Alburaaniin rukutaniif kana godhaa jira jechuudha. Nama gaddisiisa. Amma gaa
waraana daangaa Itoophiyaa alatti gaggeeffamu kanaaf immoo waamicha eenyu godhama beektu Oromoodhaaf kootuu nafaana dhaqiitii naadhumi Sudaan keessattis naadui Eertiraattis naadui Tigraayittis naadui naannoo Amaaraa keessattis naadui Oromiyaa keessattis dhaqi naaduidhaan abi mootummaa keetu baduudhaa deemaa jira mootummaa Oromoo takkas ta'aa jiran farra Oromoo wanni ta'e kun jechuudha sirni Oromoo duguugee lafarraa fixe kun waggaa 7 guutuu qee Oromoo diigee tokkummaa Oromoo balfee diigee mana Oromoo gubee qaroo Oromoo hunda ajjeese Haacaaluu Hundeessaa kaasee hanga Battee Urgeessaatti nami akka Abiyyi Ahmad Oromoo fixe hin jiru abbootii gadaa fixe lafarraa kaleessan tarbiisaa naannoo Amaaraa faana godheen abbootii gadaa fixe keetu buurri maddamarii gadaadhaa jedhee yaase buurri maddamarii gadaadhaa jedhee taase buurri maddamarii Abiyyi gara jabeenyummaadhaan Oromoo fixanii ajjeesu Oromoo diigu walitti buusu Oromoo lafa hundatti diina gochuu sabaaf sablammii irratti kaasu bu'uurri maddamarii Abiyyi kanadha. Sirna kanatu dhagaa koottaa naa du'a Sudaanitti dhaqaa naa dhuma jedhee ijoollee Oromoo har'as dirqiidhaan afasaa meeqan aanaatti kootaan itti ramadamee akka jaldeessa akka bosonuutti faana fiiganii dargaggeessa qabanii mana leenjii gashanii daa'ima waggaa 15 kaasee 14 kaasee ijoollee hiriirsanii gammoojjii naannoo Amaaraatti akka dhumtu gammoojjii naannoo Tigraayitti akka dhumtu gammoojjii naannoo Eertiraatti akka dhumtu gammoojjii naannoo Sudaanitti akka dhumtu Oromiyaa keessa obboleeyyan waliin akka wal fixxu kana godha Abiyyi Ahmad kanatti waamicha waammataa jiru maan inni amma Abiyyi waraana nama Tigraayitti lixa Tigraayitti xiqqoo eegale yoo Abiyyi push godhee waraana Tigraay ma keessatti oofu barbaade qofatti fufu malee warri Tigraay waan Abiyyi eegaleef dhaqanii kiyyoo sana keessa waan galan miti kuni taaktikii dhuma waraanaa takkasi sinii galuu qaba sanarraa kanaaf immoo fedhiin Abiyyi immoo sinitti miran marii biyyaalessaa kana xumuratee akkaataatti Oromiyaa kana tokko tokkoon diigu seera godhatee labsiin baafatee ofiisaa naggasee waka pirezidaantii jedhamee muudamee inni akkaataa ofii barbaadu sanaan ilaalcha ofii sanaan Oromoollee diigeen irra deebi'ee ijaarrachuu barbaadan Itoophiyaa kanas irra deebi'ee ijaarrachuu barbaadan Geographic maaloo jettanis maal jettan waraanaan inni kan qaxaqate kan inni bushuudha barbaadu waggaa 7-8 guutuu waraanaan bulte Itoophiyaan ammas haga Abiyyi masaraa san keessa taa'utti waraanumaan dhumataa saamamaa gidirfamaa mirga dhabaa cunqurfamaa jiraattaa jiru sirna akkasiiti sirna Abiyyi heerataa akka isaa tolutti hin godhataa torbee 2-3 ji'a tokko booda Itoophiyaa hizbi inkwaan dessaalee isin jedhee ibsa sii baasa labsii hiree ofii murteeffachuu sabaaf sablammiif dhufe irraa haqeetu Oromoo baga gammadde mirgi kee ati waggaa 150 gaafataa turte hundi isaa sii deebi'eera isin jedhu kanaan dura waggaa meeqa ta'eera afaan Oromoo afaan hojii federaalaa sinii goone baga gammadde Oromoo jedhee kan inni ibsa baase tokko viidiyoo isaa duubatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Atiin 2021 haa ta'u 2020 haa ta'u yeroo bilisiginnaa ijaaru sana ibsa baaseen Oromoodhaan maal jedhee amma bilisiginnaa yeroo sana Oromoon diddee turte jalqabar walitti makamuu kanaa didde
jennaan ibsa sanaan Oromoo baga gammadde gaaffiin kee gaaffiin afaan Oromoo afaan hojii federaalaa siif haa ta'u jettee qabsoo meeqa dhiigatti dhangalaafte sii deebifnee jirra jedheeti ibsa baase. Namni deebi'ee gaafate jiru eessa ga'ee wanti sun jedhe amma kana maaltiin jedhu marii biyyaalessaatiin Oromiyaan facaaftee kaatee Oromiyaa diigneetu afaan hojii kee immoo translaatorii si goonaa jedhaabi. Afaan 50 afaan 5 faana translatoriidhaan itti fayyadamuu dandeessa. Inta amma lubbuun koo jirutti siin jechuu isaati. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa akka afaan Amaariffaatti wal qixa. Morma kootu kennama malee hin ta'u siin jechaa. Amma afaan Amaariffaa Itoophiyaa keessa bakka hundatti baratama. Gaafa afaan torba afaan hojii gootu afaan torba sii baramattama sitti fakkaate an nama maastersii goo afaan imaammata afaan irratti dalagadde barreeffama kitaaba maxxanseera waan sana irratti yoo afaan lama goote dirqiin barsiisuu dandeessa afaan 6 afaan torba afaan 11 afaan hojii yoo goote garuu afaan tokko sanatu itti fufaa kaan translatoriidhaan isa amma iyyuu mirga qabda mbeeko ta'e namni siika afaan hiikootti gadi buuse jechuudha. Kanada amma Kanada siin deebisaa siin jedha. Isayyuu immoo waggaa meeqa dura waggaa 5 dura siin deebiseera baga gammaddan jedhee namni ammas deebi'ee fulbaanarra baga gammadde Oromoo gaafiin kee sii deebi'eera. Dura kanatti barbaadu gola jaan barbaada jettee turte ifama gola jaan barbaada gola jaan keessi ijaareera si jedha Abiy kanaaf si dhufe jechuudha. Inni kan barbaadu ishii kana gola jaatti si qoodee lammata kan kaanetti si cabsee namaa gadi si godhee akkati of jibbitu si godheetu kaayyoon isaa isa kana. Oromoo hin tuffata miti akka namaatti illee ilaalu. Gaafa barbaade dhufeetu walitti ishii qabeetu ergamtoota isaa Wani orang keewwata 39 Oromiyaa ijaarraa jedhee taasisaa keewwata 39 immoo heera keessaa baasaa jedhaas immoo. Amma yeroo darbedhanii gaafa TPLF ifama gaafa TPLF Dabrasiinaa geessu keewwata 39 cituu dandeenya baay'ee sobee abbootii gadaa yeroo sana rashansiisee baay'ee Dabrasiinaa gaafa oritti TDF ga'u waboon jara faana mallatteesse waan jedhameefi saffisa guddaan abbootii gadaa rashananiitu wabootu rashanedhaniiti man Dabrasiinaa gaa waan ta'eef Oromoon akka inni waboo irratti ka'u asii bilchiginnaan immoo anatu Oromoodhaa dhaabbata jechuudhaaf. Wabooni kunoo abbaa gadaa rashaneetu wayyaanee faana wal ta'ee jechuudhaaf. Boodarra immoo isaaniitii waa hunda isaa baasanii ofii akka rashanan Shimallisis haasa'ee hundi isaaniitu adda baheera. Komishiiniin mirga namummaa Itoophiyaa mataan isaa qoratee xumuree ajaja koree nageenyaa Shimallis fa'iin akka abbootiin gadaa rashanaman adda bahee jira. So maal siniin jechuu fi ammas taanaan meeshaa godhatee ka itti fayyadamuuf inni deemu Oromoodha. Oromoodhumatu dhumaaf. Oromoodhuma diigammoo. Oromoodhuma Oromiyaadhuma balleessammoo abi. Diinni isaas Oromoodha. Meeshaan isaas Oromoodha. Waa hunda Oromootti fayyadamu. Akka namaatti ulaalu jechuudha Oromoo. Ni tuffata Oromoo. Amma immoo itti taphatanii waggaa 7 guutuu fixanii ajjeesanii hidhanii gireessanii yeroon geesse amma hadiinoodhanii itti dhufanii. Masfinaara waamee kan inni amma waltajjii maarree godhee kan inni marii biyyaalessaa godhu kun ikkoo Oromoon dadhabdeetti faayidaan qabdu hadiinoodhanii itti fidanii baram. Waggaa 4 nu eeganii baay'ee hamma Oromoon dadhabdutti jedhanii. Amma assessmentii isaaniitiin Oromoon dadhabdeetti jedhanii walitti shii qabanii nama 4,000 walitti qabne jedhanii
kuma afur keessaa maarree sagalee warri kennu sarkaa nama 500 jedhanii bakka 8 qoodan keessaa nama 22tu Oromiyaa bakka bu'u. Naannoon Harariis nama 22 qaba. Magaalonni lamaanis 22 qabu. Naannoleen hundi Itoophiyaa keessatti 22 kennanii. Nama Oromiyaa fi naannoon Hararii nama 22 lamaan heera jijjiiruu deemu. Waa'ee Oromiyaa jijjiiruu deemu. Waa'ee Finfinnee murteessuu jechuudha. Kana dhagaa Oromootti baacaa jira bi. Kaadiree walitti qabellee akkuma baay'ina kaadireetti illee Oromiyaa kee kaadiree baay'ee qaba miti. Maal ta'a kaadiree baay'ee yoo keessa gashi. Masfinee lambar kaleessa walitti qabeetu maal jedha? Hundi kee 22 sii kennee 22 murteessitaa jedheen. Kaadireen Oromiyaa irraa walitti qabamte illee 22%. Parsantii 75tu murteessaa jedha. Nama 22% sagal inni hafe walitti yoo ida'ame parsantii 90 meeqa ta'a? Waa'ee Oromiyaas kan murteessu, waa'ee Finfinnees kan murteessu, waa'ee Oromoo kan murteessu. Walitti qabeet akkasittiin Abiy diraamaa irratti hojjeta Oromoo. Kana dhaabbattee mootummaa kootii jetti kaadireen Facebook irra yaabbatte. Kaadiree yoo barbaadde dhaqi loltuu ta'if gammoojjii naannoo Amaaraa keessatti dhaqi faannoo faanatu wal loltuu dhuun. Faannoo isa Wallagga keessatti Abiy ijaaree uummata keenya guyyaa guyyaan fixu maa baasuu dadhabde? Maa baasuu dadhabde? Abiyyiin hin gaafattu Kaadir. Faarsee bulaan nama dhibaba. Abiy Ahmad faannoo Wallagga keessatti ijaaree ofiisaa Wallagga deebisee akka Walqaayititti lafa wal dhabdee godhee gaafa ijoolleen Oromoo poolisii Oromiyaa keessaa faannoo Abiy ijaare kana baasuudhaaf fedhii godhatanii onni godhan dhaabaa moo'edhaan. Ijoolleen poolisii Oromiyaa bar bakka nuyi Wallagga keessa Wallagga Bahaa fi Horoo Guduruu keessatti hin lolloodhanii didanam. Maan jennaan gaafa shiftaa Abiy walitti qabeechi keessa kaa'e kana ijoolleen Oromoo rukutuudhaan deemtu Abiy dhaabaadhaan. Dhaabaadhaan. Kanada jalqabamee Wallagga keessaa bilisa of baasime Kaadireen isa saganaa Maqalee yoo dandeesse moo dhaqi loli. Garuu uummata Oromoo qoraan godhattee akka kanaan dura fixuu fichisiisuu hin dandeessu. Hin ta'u kun hin ta'u. Uummanni Oromoo waggaa 7 guutuu qeesaa irratti ajjeefameera. Waggaa 7 guutuu gidirfameera. Ofiis fe'attee fichisiistee jirta. Loluma Tigraay suma darbe keessatti yoo xiqqaate namni miiliyoonni tokko dhumee jedhame keessa harki caalu ijoollee Oromooti kan dhumte. Kan lukti raachite, kan harki raachite. Manatti deebi'anii gargaarsa tokkollee dhabanii dhiyoo kana hiriira ba'aa turanii bara. Dhiyoo kan isumaayyuu immoo afaan kee qabadhu mirgan qabdu jedhaniitu hidhan ijoollee kan. Har'a karaarraa kadhataa ta'an ijoolleen kaleessa Abiyyiif barcuma Abiyyiif jedhanii lola Tigraay irratti dhuman. Harki raachite, lukti raachite. Kan qaama isaanii dhabe hundi dhaqaa sulultaa kana ilaala, dhaqaa sabbata kana ilaala, burraayyuu keessa kadhataa ta'ee ilmaan Oromoo warri kaleessa warri achitti dhume immoo miiliyoona ta'an jedhame harki caalu ijoollee Oromooti. Maatiidhaaf illee dubbatamu. Maatiitti hin himamne wanni kun. Kaadireen yoo barbaadde dhaqii ofii kee onneen ijoollee Oromoo humnaan qabdee dhaqxee akka qoraaniitti fichisiisu milishaa Oromiyaa humnaan qabdee akka qoraaniitti kaabatti fichisiisuun hin dandeessu amma booda uummanni Oromoo noo jechuu qaba. Bulguu guddaan Abiy Ahmad sirna isaati. Bulguu kan Oromoo tokko ta'ee keessoo isaatti cimsatee wal cimsee ofirraa gaggeessu. Ilaa isinitti himu. Oromoon dirqamas qaba baay'ee. Akka saba guddaatti hattuu fi nama biyya jeeqtu kana kaasee aangorraa kaasee biyya tasgabbeessuuf dirqamatti sarara jira Oromoo. Uummata nama akkasitti biyya waggaa 7 guutuu waraanatti seensise kan deeggaruutu hin ta'in remove gooteetu akka sabaatti biyya Itoophiyaadhaaf tasgabbii fiddeet warra kaanillee faana negotiate gootee kunoo isinirraa kaaseera. Amma booda uummanni Amaaraa naannoo isaa irratti ofaa bushu. Uummanni Tigraay qeessaa irratti ofaa bushu. Mandara isaa namni dhaqee lolatti hin kaasin kan kana gochuu qabu uummata Oromoo mataa isaati.
itti gaafatamummaa uummata Oromoo irra jiran sin jechaa jiran. Bineensa bulguu sirna Abiy Ahmed jedhamu kana kaasuudhaan biyya sana tasgabbeessuu keessatti itti gaafatamummaa jalqabaa kan qabu uummata Oromoof Oromiyaati. Itti gaafatamummaa jalqabaa ka aangootti fide nuyi uummata Oromoodha. Namicha kana garagaleetu nu kane Lammaa Magarsaa gane Hacaaluu Hundeessaa nyaate. Ijoollee Oromoo qabsooftee isa aangootti fide hunda fixe. Namni hin ganne hin jiru Oromoo keessatti. Koosii Oromoo hunda gane. Nama kana kaleessa dogoggorreera nuti aangootti fide. Mirga Oromoo kabajee biyyas tasgabbeessa jennee finne. Inni garuu maal godhe? Jalqaba waraana nurratti bane. Paartiin sabarratti hundaa'e maqaa Oromoo baatu jiraachuun qabu jedhe jalqaba isaa. ODP kan inni jalqaba inni godhe paartii Oromoo jedheetu kan inni balleesse. Amma immoo seera baafneetu paartii maqaa Oromoo hin jiru hunda balleessina jechaa jiru. Paartii sabaan hundaa'e maqaa sabaatiin akka hin jiraanne goona jechaa jiru. Biraanuu Naggaa fa'aa walitti qabee Abiy Ahmed kunoo marii biyyaalessaadhee Masfin Maarreedhee cimdoo mataasaa ijaareetu Oromoo irratti dulsisaa kan jiru Abiy Ahmed. Nami jalqaba Oromoon ofiisaa nagaa argachuudhaaf Abiy remove gochuu qaba. Sana booda biyya Itoophiyaatiif illee aara galfii fiduu qaba. Kana immoo dirqama baay'ina uummatummaa isaati irra jira Oromoo. Akka saba guddaatti nafsa gadaayii kana faana hiriiruutu hin ta'in nafsa gadaayii kana aangoorraa kaasuudhaan biyya tasgabbeessuun barbaachisa. Warri caasaa mootummaa keessa jirullee itti gaafatamummaa borii jalaa bahuudhaaf namicha kanaaf ergamuutu hin taane namicha kana remove gochuu kaasuu irratti hojjechuun sirra jiraata. Bulguu kaabaa bulguu maarree bulguun kaabaa dhufee si nyaatu hin jiru. Bulguun si nyaatee si balleessu bulguu